Amma waa'ee leencaa maal jette Dooktar Ola? Boru siin kennu maal jedharre? Ati doortee doortee achi marsee bitaa jira. Akka dhuunfattaadha. Guyyaa iida. Gizee qamaanu ganama. Shuftii shiixaan bitee bakka hin bareedu shaashii hojii. Kana jaartii teetii bittee dhagee bar. Wallahi sii bite kan isii diimaa. Fidee si galtuu fayyadi. Isin lamaaniifuu bitee. No, ibsaan baay'ee sii bitee naan jechaa jiran fatee har'a. Kanaanaa sii bite magaalaa sii bite kan kufatii haala. Wallaahi jaartii teetii bitteeti leencuma san sii hin dhiisaanis. Wallahi sii bite. Kan isii si garsiisu. Jabee beete kee. Ee eenyuun naa sii bitee naan jee garuu asni sii bitee nama naan jee dhagee. Sii bite wallahi. Kemeeti. Ibsaan illee shiita dila tokko naa bitee jaan. Galaan hin galle. Ifaan maali? Isa ifaan akka tokko jira. Ifaa si ibsamu. Seenaa rafu jirti jaan. Seenaa rafu jirti. Kilaasii seenaa kilaasii kiyya irra ni jira. Hojii neema. Tolee qaba. Qaxxaanii jala seenee barna tolseenta jedhe. As jala dhokatte. Algaa jala seena jedhee algaan na fuudhuu shishee. Hai. Kana yoom naa bitte ree kana bar kaabdiisaa naa bite dooktar. No kana na deebite guddaa. Wallaahi shita kana maan naa bite. Harka qullaa sitti hin galu jedhe. Sun qaabdii isaatti fokkataa eetu qaabdii isaa. Way dooktar kijiba isa laa ilaaha ati maal akka kijibda. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Abdii isaa tokko je sii Okay, bitee. qoy ulaa cufi Museenaa. Qoy. Qoy. Kuni laa inni amma maal jee kana laman sii bite jee isin galee. Kana na bite. Aboo dooktar dhageeffadhu subhaanallah. Aboo namni maa akka kijiba sooraan. Astaghfirullah alazim. Dhageeffadhaa. Kuni wantidha. Shiita kash. Qoy inni naas uummata kanan ibsaafi. Kuni ka jalaa ka jalaati jaa. Kun immoo Abiibti an kana ofii sii bite birrii. kun ka gubbaati kun argitanii Dhibba kana sagalii sii bite amaan ta'e amanuu baatte kumaaf 800 bite irratti. Artanii? Halaa yaa jamaa kana Bareedu. kana lameen eenyu naa bite? Qoy hin bareeda moo hin bareedu? Hin bareedu family. Ayaamri Doktar inni maal jee kana abdiisaa si bite kana aslan kana lamaan abdii naa isaan siin bite. binne kana anatu bite fatiyatti dawwalu. Wallaahi Itti dabalu? itti dabalee. Doktar haala kanaan leenca naa kanni wallaahi leenca kiyya naa kanni doktar. Itti dawwala, qoy. Uqsum billaa leenca kiyya naa kanni. Fatiyatti dawwala qoy. Mataan na dhukkube. Where is Fatiha? Kijiba doktar kijiba akkanaan an jaaladhu bari. Gubadhe manuma abbaa kiyyatta. Rabbiin ilmoo akkanaa isinitti kennu. Namni 1900 kun leencuma eeguu haasa'a. Ummata ani ittiin dabne ina ilillii takka keessaan qabu waan amma aslaala. Eegan. Itti bilbilifateetti. Itti bilbilifateetti amma. Fatiha. Sagalee ol kaasaa? Ee itti bilbiliini. Shiita reefuu laal shiita laal waan anaa gaafatati itti bilbili. Birrii meeqa asitti kennettaani? Birrii meeqaa miti anaatti akkan itti gaafadhu qaba. 1900 yoo itti kenne. Sanii miti shiita asliin fidee dhufee eenyuun naa biteen jaan. Itti bilbilati. Abdiisaa agaatu naa bite. Tokko. Aslan tokko kam kanuma fiddee. Ishii birrii 1900 an kenne hoo? Jaartii keetiiti kaa. Keeke. Maalikum mee itti bilbili mee ajaa'iba qabdan akka. 1800 itti kenne hoo? Aboo dooktar kijibni naan ta'u itti bilbili. Qabamne ka dawwalu. Wallahi ni jirtu alhamdulillah. Alhamdulillah wallahi ni jirtu an dawwale garuu. Onlaayinii maal itti bilbilta Ameerikaan jirtu miti asuma jirta itti bilbili normaal. Wannoo keessan qabu. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa Anaa Rabbi, bisin sirkii haqa olii. kiyya haqa kiyya naa baasi. Anaa haqa kiyya Rabbitti hin himadhe. Wallaahi Rabbitti si dhiise dooktar. Uqsum billaa Rabbitti si dhiise. Itti dawwala ba. Dawwala. Direct itti dawwala. Namuu tokkocha nama 1900 kana keessa narraa si kadhatu dhabeera. Akkamiin si gata dooktar itti bilbili. Kottu waan nyaanne itti dawwalaa gee. Kottu. Kana sana eenyu naa bitanii bitanii? Guys, kana eenyu naa bitanii bitanii? Dhufee dooktar maaliin nyaadha isa nyaanni nu akkami gannata raamma Itti dawwalaa nyaanni. Abdallaa. dhageeffadha. Adaanaan inni tolee shamakii barbaada. Bareedamii. Hin bareeda, mi'aawu uffata jalaa waan qabuuf darsa fakkaate malee. Abdiisaa Agaa naa bitee, thank you so much, big diaspora, በጣም itti si kabaja. Hedduu takka galatoomii. Kunooti boruu fudheen shaashaatti ja'a. Ani hedduu si kabaja. Garuu haqa kiyya akkam jettan, guys? Haqa kiyya akkam jettan? Ibsaan kasii bitee ittan bar nagarre ani. Eessan eessa jira ruba? Amma maal wayyaayyee? Maal jettan waa'ee leencaa? Barreessaa. Maal jette doktar, nama 2000 akkam godheeti nyaadda? Isaan nyaatanii silaalaa jedhe kottoon hojii haa. Qoon harkan dhiqadhee. Uummata kottaa waa nyaadha. Kottu nyaadhu. Kottaa nyaadhu. Fidilaa itti Uummanni eegaa. Kottaa nyaachuu deemna. Hin soomanii? Hin soomanii? Diyaasporaa irra guutan hordofu jiran fakkaata. Miskiinuma biyya arabaatiin warri hin dhiisin dhiisin jedhu kun. No, hin dhiisuu. 2000 qattee qabdi warra murtii godhe si kana jedhan. Sim. 2000 sana dhufee si guunantu. Galtii kee jira feene. 2000 hawaasa naaguu ijmaal si kenna viidiyoo waraabatan. Bakka. Guys, nyaanni 2000. Boru. Amma salaannaa isaan. Salaatu ramadaan alaatti. Salaattoon. Salaatu zulfuun. Munaafiqa. Abdallah salaanni gaa'e. Ganaadha salaanni. Ina qabe. Gajjagoo hin deema. Gajjagoo hin deema. Komee mataa na qabe. Nyaata booda dubbata. Leencan dhabee bara. Salaattanii kaataniitti waliin ni jettanii. Leencan dhabee nyaanni hoon akkamiin ganna tara. Ati simaa taru jira doktar. Ati gasii darbuu jira nyaanni. Abitti. Kan fedhe barna hangeenya kan leencaa wallaan. Ngawa boon. Awwa bafattarash wallaahi hin jeen doktar hin dhabu Warra hangasan. bilkaa amma kana. Hundee yoo dhabe hoo ani akkas keessan ta'a soddaan ibsaan ta'a beellama qabate qali jaalee shinde galabbaxa baay'een jira kan hunda. Hundee amma leenca qixxaatii sii kenne ibsaan taa'ee akka ililii tuttuqamu tapha soddaa. Hafi yoo barbaadde mana galche. Maaliif haga san beellama kana diigee bakka mana kaayoo saddeet. Sun siif isaa walitti qaba. Akkuma inni reefu jeesanitti. Hijjaman haa siisii kenna 2000 qabde. Leenca lama guutuuf 2000 qabde. Namni si amma hin jiru bara kana booda. Mana Naa manuu keessatti baata maal narraa irra san gadi isaan. Bakka si amanuu baatu jechuun. Gifaa bilgila mata walitti dhufne taaptaap osoo godhan qubni irraa ciccitee dhuma kan kotoo taammii si hordofu. Nana wallaahi. Doktar, wallaahi laazim. Ati baddu warri mana kiyyaatiif anis onni nu cabee jira. Onneen keessan qacabe ramadaana kana rabbi isin haa fayyisu. Bismillaahi alkariimi. Sii fi hordoftoota keellee onnee leencan cabe kana rabbiin imaanaan isin haa xagganu. Amin jedha. Amin jedha. Amin jedha. Amin jedha bakki wallaahi. Onnee keessan ka leencan cabe kana siif hordoftoota keessanillee. Atu du'aa eegzii namaa Rabbi leencan haa onnee. xagganu. Wallaahi rabbi imaanaan isin haa xagganu. Ilmoon isin haa xagganu. Ilmiin isin haa xagganu. Namni amiin jedhu. Duniyaa halaal isin haa Namni xagganu. amiin jechuun jiru. Amin jedha du'aa qoosaan Tokko isin. jechuun jiru. Tokko namni jechuun jiru hin jiru. Kana bara uummata rabbi irraa garagale. Rabbiin galataa fi jira. Maal rabbi irraa garagalta? Haqa nu haqa nama haqa keenya fudhatee du'aa namaa godhu moo? Bar tarabbi duniyaan tarabbi fi kennuu tarabbi isinii kennuu caala. Sii fi hordoftoota kee warra akkatti leenca guurdaa dhabe kanallee rabbi imaanan haa xagganu. Mee onnee ol daddarbaa, guys, onnee asirra jirtu tana. Ol daddarbaa mee. Ol darbaa. Amin yaa yoo. Amin jettu ijoolleen na jala oltuun beektu ijoollee baay'ee du'aa isii. Amiin, amiin, amiin. Ani kuma fuulaan Abdii mul'ataa Muktaar. natti fakkaate muka Koo nyaadhu. mul'ataadha. Mana jirta Abdii, kottu nyaadhu. Abdiin fa'aa waan qabu fixatee waan leencana irraa fuudhu. Noonee hannu wallaahi leencana dhorkate asliin, wallaahi laazim mana isaa dhaqee kunoo wallaahi. Yoom? Koo dhuftee hannu. Ani yeroo tuwaa nyaanna. Seeni, kottu hannu. Abdii mana hin jiru jettee Abdii, okay. Anaa wadda abbaa ilmoo ajaa'ibaa deema. Osoo iddaa walirraa qabnu wajjin nyaanna. Osoo idaa hojii qabnu wajjin nyaanna, maal si godhe duuba? Sila abbaa fi yoo idaa walirraa qabaatte. Kakadhee barsanuu block si godhe jee kakadhee jira, wallaahi. Wallaahi kakadhee naa hedduu aadha aaruu bara. Abbaa fi ilmoo osoo idaa walirraa qabu waliin odaa wajjin nyaatu argitanii ana makkii malee hin kolfa. Jiramni. Sila maa kolfa namni? Nama meeqa jira jira? 1100. Maal godhaan? Hin salaatanii deemanii. Nama 2000 ture bara amma. Argee bara. Hin Waan salaatanii. silkii ol qabe malee. Hin salaatanii. Beekan. Oromoon tiyya bara masgida keessa wanta keessa na dubbiste. Obbo Zeeneetti geesse amma dura. Masgida hin jiraa jee haidoo maaliif hin salaanna? Azaanii jiraan qa'i qaamoo naa so isin jiru. Bareeda gorsa. Ustaan inni qaamni hin jiru. Akka hin qaamne. Qaama irra qaama masgiida kaa'ee qalbiin TikTok irra. Alhamdulillah. Rabbi isaa qajeelchu. Biiftuun tun immoo dhiisi dhiisi bed level 26 suma jala seentee moderator hayya qabattee. Bar isiin akka taate taatee ababaa haati faatee speech challenge keetu fa'a guurte Arabiyaa deemtee. Achi guurtee fidde osoo maanaaf challenge bantu 25 kana geette. Takka osoo mana jala jirtu level 25 galte, follower illee 400,000 galuu deemte keekii tolcha. Biiftuun 100,000 seenuu dadhabde. Follow gochisiisiif ta'a. Fammasuu dadhabde abbo. TikTokin. Sabriyyeen bar viidiyoo post godhaa hojjisaniifi. Sabriyyeen viidiyoo post goote. Ammallee. Tun jaalalaa isii qabee. Achuma teesseetuma bakka. Gasuma teessituun eessaa post goote biiftuun. Isii moderator nama hundaa fudhattee akka takkaa teessu. Ani biiftuun manni si cirataara eessa jirtaa? Yeroo viidiyoo post gootu hin qabdu. Gizee allaa biraa baay'ee makki seena. Gizee makkiin baataa waan isiin dalagaa isii mana namoota deemtee block nama godhu. Abaaboo si darban. Ani hojiin qaba kaa jette kanu. Blockiin nama xarayte. Ee wallaahi. Garuu mute nama goote waan isiin tolti block nama goote. Mute sekendii takka bara osoo ati waa dubbatteen kun achiin dhabama nama goote akka isiin itti namatti jirjirtu. Dubartii faayee itti muddamte akka kanatti dhabama gooti. Xiqqoo ka dhiiraa comment lamaa sadii irra tarti. Dubartii waliin taatu jedha yoo hin. Ba dubartiin comment bara irratti micro secondiin turtu. Barreessuuf dhabamuun takka mataate. Takka. Maakii gawwaadhaan jette takka. Haa isaan ufuma wallaahi yeroo Qabdu duudaa itti yerfa. Qoy, qoy, qoy. Maal nyaataa? Yeroo duraatiif wanti family kiyyaa qabattee gawwaa kanaan jette ara block godhaadha. Qoy, blockiin godhaa. Maqaa family balleessite guys. Nama birraa birroo fi onnee adii qabatee gawwaa naan jee yeroo duraatiif block. Kun itti zooree ta'uu qaba wallaahi. Kuni nama biraan arrabsa jee na arrabse. Maakii gawwaa jedhu. Guys, kuchiisa. Indi. Nama osoo qabdu dhiisaa isin duudaa itti dhufe. Nyaatti saniif. Emoji family qabattee moo? Namni emoji family qabatee na arrabse hin jiru bara. Daqiiqaa meeqaa fi azaaruuf. Warri Dubaay tokko sooma qaba barka nu nyaannu kana waan guyyaa nyaannu nu se'a. Family nu biraa dhalaa. Ganaa bar walakkaa isaatii ol jira. Obbo Seenaa. Lukkuun ni dhume. Dhumte. Lukkuun ni dhume, wal cabbaxaa jirra bar fiduu. Wallaan jiru godhaan. Osoo naan haasa'u na jalaa fixxan wallaahi laazim. Lukkuun dhume. Maaliin nyaadhe dura? Oh, lukkuunis na jalaa dhumte. Dhagaan uummanni aboo. Wallaa daqiiqaa 5 miti ganaadha nu bira. Uummata Oromoo nagaan tura bakka. Bakka nagaan tura. Osoon isin gallaalu waa meeqa na jalaa badee, nagaatti ishee baay'ee baay'ee isin jaalanna. Ciao.